Hayyee sii fi shabakaan kee wajjin rafa. An ganama immoo qoonqooti of hirriba hin dhabii ganama gisee lafa. Namittiin tun hanga maa rafne hin qoyisa. Eti hayti. Uff, akkanuma qanyisaa ol ta'a bara sittaate mee ammarraa usa koo. Dalagaan zaa si kutteeti. Ati dirqama dalagaa deemuudhaaf madaam san dhuftee akkasitti haasofuu jirta silaa mee ohaa si haattee si baatee silaa haasii deemtu ishiin silaa. Mee irratti dhuftiidha na baadhatti silaa dhuguma. Kanuma akkamiitu na mudate. Ati silaa bar natti heerumuu hin qabdu. Intarneeta baanansa gartee silaa san heerumuu qabdu heerumuu qabdu. Isaatu silaa jaarsiisuu qaba. Nama fuudhaan illee. Tanuma akkam kun jaartii gowwaan akka. Ofumaa nama fuudhan hin jenne. Yoo kan dhuguma nama fuudhu taate osoo ittiin heerumsiiftee waan dalagaa tana ofirraa dhiisee kanatuma sallaaqa. Haa silaa si fuudhee yeroo miti. Argameeti silaa osoo intarneetii jedhan kun nama fuudhe. Jinniin si haa fuutu kai. Ati akka intarneetii irratti illee hin haftaasi. Hai, mucaan maal dalagaa jira isa? Jennee rafna meetii itti qolallaa'eeti. Rafna rafi mee akkasuma. Uummanni kun of hin beeku ni rafa. Mallaqatti yeroo hunda achi teettee na eegdu san dhaqee fudhadha. Wanni hatan hin jirtu hadha jaartima isaa hatee hawaalaa buusisiisuu naa wayya. Maali isaan kuttee bar shabaqa malaa dandaa jedhan fuyi. Maali isaan kuttee maal kan dirafna? Deemina fikaa. Eh? Way sa'aatii arrafu maal godhe deemina fikaa. Si barka hirriba hin quufne ani rafnaan yeroon ka'a deemina fe'ati. Haa akkamitti kan hanga tasa siyuu hagana hojii lafaan kaanee akkuma wanni xiifta. Ani yeroo hunda waliin akkasitti hirriba haasu beeleeti qoonqoo nu godhi jee. Ani amma akka gartee ani hirriba yaaduu na gochise lammaa yaada akka galchetti. Eh? Maal jette sa? Hin dhageenyu hin jette. Maqaa hin fudhachuu qixa rabna kai. Bara sa'a kana hirribni nan qabu ni beekta miira deemina fe'atummaa. Ati diddee haaya ani immoo ganama giseen ganama subii hirribaa kai lafaa qofa qoonqoon dhabin qofa taniin si mula. Eh. Qoonqoo. Eh qoonqoo Ati immoo qoonqoo batattee jaalatta hin dhabdu deemee deemina fi na caqacaqini. Hayyee sii fi shabakaan kee wajjin rafa an ganama immoo qoonqooti qofa hirriba hin dhabii ganama gisee lafaa. Waan dhaga'u jiru dhaga'u dhorkitee mee deemi waan dhaabachaa dhulii deemina fi mee. Haaya akkasii. Haaya. Namittiin tun hanga maal rafne hin qoyisa. Way ajaa'ibuma rabbiiti immoo maaluma dhiiroo. Way maal isii woon waayifii kana ta'e intarneeta mazaa damee afur nama hirriba hin qabne ganamummoo lafaan kaatu. Qoonquma ta'a haadha buugama lafaa fi waroo. Ajaa'ibuma rabbiiti hanga maal rafne hin barsiisu nammaasiis. Hai. Roozaan nama kutte immoo way ajaa'ibuma rabbiiti. Daam deemte akka ajaa'ibatti. Bari'uuf deemte hanga marra hin galchitun. Way baasuma tunis ajaa'ibuma eemmoo. Way maal isa bu'aan kana? Hai hai hai. Aboo aboo intala maal datuun hudduu darbitee sanuu akka dhiiraa rafte ganama dhalaa lafaa kaateeti faxaa namaa gootee qoonqoo namaa jaarsaa qopheessinaan isiin hudduu dhaabdee numaan. Kai lafaa. Kai lafaa kai. Hey intal kai lafaa. Kai intal intal kai lafaa. Intal kai lafaa. Intal intal kai lafaa. Kai lafaa. Intal kai lafaa. Intal. Kai lafa maaliin keessa? Maal sa'aatiin kee maal taate? Sa'aatiin keessa maali? Akkanatti darbitee ganama ciisuun maali? Dhalaan kaatee qoonqoo namaa gooti. Sa'aatiin isaa sarara sarkaa kutteeti. Hayti. Uff akkanuma qanyisaa ooltaa bara si taate mee ammarraa osoo. Naan sa'aan si kutteeti. Hayti man tanaan silattuu sa'a tana goota qoonqoo godhuun hin dhaqqabduuti. Ati amma dhageeffadhu eetallee hani yeroodhaan kan hiraa fi osoo sin jiru diddeeti amma sa'a tana goota qoonqoo godhuun hin dhaqqabduuti. Hay akkam isemma? Mee usmee? Hay. Hay amma lafa. Hay lafa. Aboo hay lafa. Xiqqoo irra faana dhiisii irra filee bara biqilchiisee maal bara bisi godhe yaa. Galgala maal naan gatte hirribeen fadhu naan jenne eetal sa'aa Hin fedhu kaa ammallee mee xiqqishuma rafaa garuu amma xiqqoo bara. Hin fadhu tatuu maal girti silaa mai? Amma rafutti hin jiru bara dadhabee xiqqoo ciisu. Maal girti tatuu amma silaa? Rafutti hin jiru mugutti jira malee. Duutu inni muyda. Kai lafa kai. Harree harree wayii kai lafa. Jaarsuma akkamitti heerume yaa rabbi kiyya maal mana akkamii isaa ooltu yeroo dhala dhiistee waan maal gisee hunda boqonnaan hin jiru jechuudha bakka asii biratti. Aboo kai lafa dubbiin godhi. Qumbaatee ganamaan boqonnaa taasisaa silammee. Maalumaan jettattu akkana jaartiin namaa ganamaan lafaa kaatee qoonqoo gootee salaatte laal dhalaan gisee lafaa kaate subii salaatte achi booda qoonqoo gooti akkasin achi booda qoonqoo qopheessee mana qulqulleessee qoonqoo jaarsaa goote naan ati immoo tun akkamiin jaabaran. Ati dirqama dalagaa deemuudhaaf madaam san dhuftee akkasitti haasofuu dinda silaa ohoo haasa haattee si baatee silaa haasii deemtu ishiin silaa. Meeratiin dhufti hidha na baadhatti sila dhugumaan. Kanuma akkamiitu na mudate usmee. Ay dhugumaan dhuftee haasi baatti fedha silaa. Uy sila osoo dhuftee natti tola. Mee ammaan tana maaliin nyaadha zaan kutte amma. Ati waan garaa keetii asii ta'a dalagaa dhumna jala kutte khalas akkana dalagaa deemamee hin qaroomne. Way ajaa'iba usmee maaluma dhiiroo. Ati silaa bar natti heerumuu hin qabdu. Intarneeta baanansa gartee silaa san heerumuu qabdi laal. Silaa jaarsiisa qobayi. Nama fuudhaan illee. Tanuma akkamtuun jaartiin gowwaan akkana. Ofumaa nama fuudhaan jenneere. Yoo ka dhuguma nama fuudhu taate osoo ittiin heerumseeftee waan dalagaa tana ofirraa dhiiseetiin masallaaqa. Silaa si fuudhee yeroo miti laal. Argameeti silaa osoo intarneetii jedhan kun nama fuudhe. Jinniin si haa fuutu kai. Ati akka intarneetumatti illee hin haftaasi. Silaa intarneetiin suura namaatti silaa ittiin yeroo miti laal kai kai. Kai ammoo tun akkami zaan dhumatti itti kai lafa. Kai lafaati ma kai. Uff yaa rabbii. Wuy ajaa'ibu. Silaa'oo zaan kutteeti. Zaa tana booda fatara waan godhani maallaqaan qofa fatara nyaadhuun qofa asinaa kaayeti deemi kan dalagaatitti. Kuna maallaqa sii kaayatee kaatetti nyaadhu deemti. Laal cidhallee laaqanallee torbee takkaaf si geetti. Gana deebitee maallaqa na gaafatin ayi na dhageessaami. Kana waan baasii takka dalagu damooza baasii takka fudhu guutuu bakkatti lafa sii kaaye. Akka guyyuu jireedhaan hin rakkisne guyyaa hunda maallaqa sii kaa'uun dhaqqabu gara fuudhuun qabu. Ani amma gara dalagaa deeme nagaatti. Warri wallaa kennaaf hin jiraadha. Yaasinoo! Yaasinoo! Ulaa baratee lafaa kun. Yaasinoo! Dhageetta? Mallaqa kana hunda lafa kaayee rafuu jira balbala banaa dhiisee hin dhaga'u. Anti yaafuu xabbashee yaa Rabbi hirriba itti naa buuse. Hirriba itti naa buuse. Hai, mucaan maal dalagaa jira isaa? Sanamtittiin tun maallaqallee naan keenye abduun dhagayemoo maallaqa sii kaayee kutakka jechuun abduun abduudha moo maali dhiiroo? Hay. Duuba isin haa keessa maallaqa silaas gubbaa kanaa keessa cifaa keessa mee of gaawaa keessa dhiiroo. Way ajaa'iba hin jiru kam saboo way ani kana mee akkamumaa ta'a. Nin dawwalaa fi nin dawwalaa man gaafadha. Hay. Halo. Yookaan ciree naan keenye yookaan maallaqa lafa naan keenye sii kana mee akkamiin godhame ani kun siin hiikamu siin ajjeesame akkamiin godhame qoonqoo naan keenye maallaqa lafa naan keenye mee ani kun akkamiin godhame ani ha sii kaaye eessa naan keessa duubame bikkumaa kana keessa hunda guutuu barbaadee hin dhabeeni eessa gubbaa sii kaaye teessa mee duuba as gubbaa ijaa qaba bal'aa miti ani as gubbaa waan takka hin jirtu akkam isa maal wajjin numaa keessa kuttee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaya. Fayyuma. Nagaya. Ulaalleen banaa jirti maal maal yaadda akkanatti teessee? Kanumatti walitti banaa dhiisee firra ta'u jira beekte. Akkas akkamitti? Meeqa akkamitti? Maali kaa dalagaa hin deemne dha? Deemeetu mana ammantanaan deemee bara. Maali kaa rifattoonni manatti deebitu? Bas akkasitti ammantanaan bara as dhufanis. Maali kaa fuulli keenya shaaxan qabuuti maal taate? Bara dubbii takkaatu ajaa'iba natti hin beekta. Maal immoo? Ani waliin jiru. Ayyee. Bara dhuguma reefu na gaafate jirta ati fuularra akkuma na beekteen si ani beekta. Ani waliin hin jiru bara yeroo hunda jaartiin tiyya waan ganama raftuuf jecha maallaqa namatti keessatti deemti. Gin maallaqa kana jinnii fi isni guuraa hin dhabe. Waan si jaabu. Itti fayyadamettee si bira keetti biraa deemti. Maallaqa si kaayettee deemti. Ayyee. Gin maallaqa kana yeroo hirriibaa ka'u dharku. Telefoonniinis guyyuu ni hatama guyyuu ni bitama. Waan si jaabsa. Maali gaati maraata ulaan cufattu raftu jecha. Ulaa tanaas bakaa beekadhu ulaan tiigatuun beekadhu akkanumatti teessee kaa. Jaartitti yaatu kanaas banaa akkanumatti dhiiftee deemte laa tanumaaf. Nutillee hattuu inni hin shakkiru kaa nuti kana malee namni biraa kan hin jiru. Anaasii abdii jaartitti yaa malee namni tokko mana kan hin jiru. Hayi ati akkamitti hin shakkine yeroo ulaa banaa teessu? Abbaa margite amanuu hin qabdu haraati. Ani ka jedhu mucaa abdii jedhamu kanan beektaami. Haa. Dhiyeenya kana guyyaa wayii isumaa seenee achi keessa. Makeetti akkanuma mana keessa deemee waa jejjedhu harkaan. Akkanuma laalee argee inni argin jiree qaanfadhee birumaa kutee kumaa kiyyaayyoo. Abdummaan kun moo? Kaa isumaan baanaa bara garuu akkan sitti mee hin himiniiti suuta malaan gaafadhu ati. Hayyee. Okay. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Wa alaikum salaam. Akkam akkam nagaa. Haala akkam Lafa nu qabde. Nagaya. Fayyaa. Fayyuma. Naguma. Nagaya. Nagaa jirta. Fayyaa. Fayyaadha. Akkam. Akkam galata waaqa. Fayyaa galata. Ariifataa deemtaadha maal? Laa akkasuma ana maluma kiyya hadhaan argite malee yeroo hundaa akkuma ariifadhee jira. Yeroo hunda. Mee har'a wayii si gaafadhaa? Jammatte kunoo ila kamana sanii dheessee dhufeef kanaaf. Iddoo hiriyoonni tiyyaawwanni dheessee dhufeef kanaaf. Ani guyyaa torbee tana keessa keessattuu ji'a kana keessa nama waa si gaafadha jedhu malee waan na jibbisiisu qabu. Rabbi yoo sodaatte natti na wata akkanan gaafatin. Bara uummata qosa wata akkas gaafadha. Kana kunoo kan jiru. Nu ulfaanne nu ulfaatu. Ila. Nu ulfaatu bara. Hadha irraa jalqabee yookaan mana. Ila. Mana kanan dhufinii safara kanan ga'inii naannoo kana gadhiisii badi yoo naan jette waa na gaafachuu hin dandeettu. Ani waan xiqqoo miti hanga xurii keessaa kana waan ta'eef hooma na gaafatan jibba. Biyyaa waan bahee sitti himu irra guddaa waan biyyaa bahee hunda sitti himu maan mana barumsaatii dhiisee bahee. Yuunivarsiitii wanni gadhiisee maali beektaa? Hayi maal jedha gurbaan koo? Eekaa yuunivarsiitii wanni gadhiisee maali beektaa? Mootummaan na hidhee himi. Siyaasa keessa galee miti. Wanni mana barumsaa gadhiisee yuunivarsiitii hagas fakkaatu osoo mallaqa mootummaa kana godhee na jala darba. Osoo fi godheetuma. Akka Gadhiisee gurbaan mee afaan nama gurbaa ajjeesiniiti. Tole tole. Gurbaan ajjeesin mee taa'ima. Fakkeenyi si mul'isu. Maal isaalee kanatti? Hayi. Fakkeenyi si mul'isu. Dhageerra gurbaa. Tole osoo akkanatti mootummaan. Aboo gattaa yaasa egaa. Waasi kanatti mallaqa na dhiitu. Wanni dhiisee bahee maal beektaa? Gaafii deebii diddaaf. Kanaa waan ta'eef nama gaafii wayii si gaafadhu jedhu arguun barbaadu. Angii wanta akkaan si gaafadha akka mootummaa illee sin jiqu. Uummata akka waan si gaafadha. Laa hin fedhu hin fedhu. Si'ii miti yuunivarsiitii iyyuu dhiisee baheen sillee kunoo dhiisee. Kanaa siin jedhe bakka. Gartee dhugaa baratu numa itti bara. Numa itti barate wallaahi dhugaa. Numa itti barate dhugatti. Numa itti dubbii sana. Ani kana ani wayi duraan nama akkana sisee maal taate? Amala akkana qabaanni. Kun hattuu araada ajaa'ibaati na gartooti kan. Egaa hattuu akkanaa ta'e walii if eeggannoo guddaan godhaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hojii kiyya qaali kam? Akkami torbeen maal fakkaata? Torbeen kanuma ajaa'iba. Akkami waa nyaatte? Maali nyaadhameetiin jira? Maal nyaadhame jechuun akkam nyaatamte? Maallaqa ati yeroo hunda tichinaa keessee deemtu hunda hattuun ni lafa fudhate. Akkami si jala fudhataa oolti situ hirriba jaalata. Haga hattuu si jala seentee maallaqa si jala haftu maal raftaati? Hirriba bas sumaatu natti dhumate hirriba hin qabu. Hin qabatta yoo takka rafuu eegaltoo if beekta? Anaa miti hatuuf hin beektu hanga madaan dhuftee asii beektu asii fuutee deemtuun. Ati anuma qofa foggori. Amma lafaa ka'eeti uffata gurraacha kana bira jiri. Haay dhuftee kee ammaatis akkuma dhufti shamaa kee eegaltee ammas. Dhufu atummaa nuti xixiqqii kee eegaltee mee xiqqishuma abuqa duratti laaffise. Way ajaa'ibuma tuni se'e. Mee makiinii jeeti telefoona biraa dhiisiti. Hadiiqaa hundas wayiin bakka bareedu si geesse akkasitti nyaata hundallee nyaanne shaayinne akkasitti haa si beektaa nyaatu. Hay si affeeree yeroo rafna arran taa'ee kayyafa. Kayyaa itti bareedaa deema. Hayyee. Akkam isaarra affeekan arraan tanaa akkam ture jira. Talamee telefoona dhiisi nama wajji asame. Telefoona dhiisa. Arraan tana isaa mee dubbisa kaa na dubbisa kaa mee telefoona dhiisi. Hayi ana haasawuu jirta sun? Hayi lakki nama biraati. Awwaarri kardii wayii nama ergu jirtu see. Arraan tana bar wanni yeroo dhufnee akka rafnu siin jeefu akka rafee shabaa haa dhiiftu itti galee. Xiqqoo rafneen jennee rafnamee fi xiqqoo lallaaleeti. Rafna rafi mee akkasuu obsi. Apa barsaan deemu jirtiiti. Hayi. Atummaan tutan namoo akkamisa? Uffuma dhageette. Uummanni kun of hin beeku ni rafa. Mallaqatti yeroo hunda achi teettee na eeddu san dhaqee fudhadha. Hadha qulfii alaa irra dagatee hadha qulfii alaa irra dagatee kuteeyyuu. Hadha nama lafaan dib jedhanii rafana halkan waltumaa bulanna fakkaatee ka fuumbee kan hadha seenaa dalaguu qaba. Wanni atan hin jiru maal haa hatu? Wanni atan hin jirtu hadha jaartima isaa hatee hawaalaa buusisiisuu naa wayya. Seenaa jaraa akka beekutti rafnaan of hin beekan. Zarimaan zariin isaaniituu rafnaan of hin beekan. Hattu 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 hattu. Hattuun dhuftee moo? Wayi jaartee kiyya Kalee mallaqa adda lubbuu namaatti dabartee. Wayi jaartee kiyya na laaqanii. Boo.